አሻም ማል አጭራ ማልጎቻ ጅርታ ማ ማል ስትፈቃድ ወቶአጭራ ቡቴ ወያ ነዲስ ነራዴም የሮባዬ ፋራም ማተመቲ በርባራ ሐሰው መንፈዴ አማዩ ጉደዳበት ደሙ ደዲሳ አፈች አከምት መቃቆበት አከምት የሮመራ ፋራም ማቹቆበት አትነኑ በነብቲ ቀባጭን ቀመቱሬ መስኮቱ ጋር ይፋት ኢፋም ወለምበኑ ዮናሁ በቹዳባተ ዮና ቤታም ዋንፈዴፉ አነከ ጋር ይተንስበከ አከምት ሂ እኛት ኢየሱስ ኢየሱስ ናንጀቹ እንደይስ ኢየሱስ እዬ መቃቆት ነረፈካዱን ስንጀዴ እዬ ኢየሱስ ሐለከም ብራከ ሰጽፈን ዴቪ ሰንቶር ጋሩ ኢፋ መቆልቆልቻ ታቶ ጋሪ ተውንከ ባየነት ነካ ሰነና ወሊን ያሊን ሰነዲስ ሆማ ያሊን ሳሚራ ወተጋሪ አከናምቻው ላኮ ሰና ኢመሳኒ ዲሰኒ ነመታና ንሱት ጅረኛ ሳኒ ደበርሰን ከሳተው ቀብደ ጋሩ መሰና ጋሪ ኢሳን ከሳተው ኮርከታቴ በከብራዴ ሚጄቅ ነራፈጋድ መቃዶ ያትጎም ሳከና ፍለተ ጎንኩ ማና መንኮልፊሲሱ ኢተን ወሊገላ ዋና መንኮልፊሲሱ ሆም ቱንጅሩ መቃቆ ሰዱጋዳ ነሞኔ ሮ መረከሰነት ነዋሙ ኢየሱስን ፈካቱ በታ ማሽነው ተየሮ ካምበራ ኢሳቲስ ዴቪሰን ይነርኩ ሎልቶ ተሮማ ዮካን ጋሎ ተይነርኩ ካናፍ ዮድ ኡጉመቲ መቃንከ ከነተኤ ናማ ብራዚላ ዮካን ዋና ካናታው ቀብዳ ማሊ ፈከተ ዮሂን በክነ አንስተኔማ አስጣሊያኒ ከሰተከስ ጀቴፍዋሙ እንደንዴሱ ዶጎጎረ ዮካን ሲሮማ ቀሶታቲ መቃ ኮሚቴ ኢየሱስ አማናማገለ አኑማቱ ኢየሱስ ሜ ማሎ አልተኮ ገድቡይ መቃንከ እኙ ተኤስ አቲሴ እኙ ታቴ ነትኒቅም ማሎ ከነም በርባዱ ከኑማ ዶማ በሬዳ ሃደሽ ሄይ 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 አቲነ መረብ ሶሚቲ አረብሱን አደጉማ ዱንያ ከነ ጥሬሱ ጀቻን ጥሬያቲ አከነ ያዶትኑ ማዋንሰን አገዲቲ ዋኒ ቲንጅራ ተምቲ አረብሱን አደጉማ ሜሻሉ ዲኑንኬ ስረት ጋርጋራማ ቱረንኬ ሳቶኮ ወነን ሄዱኬ ሳቶኮ ገሩኑማ ገሩ አቲ ዱኩመይሳ አረብሱን አደጉማ ከዳተህዬ ሳቲ የሮነምኒ ቶኮ ጀዱ ዳገኤን ቱሬ ኢየሱስ ናዝራዊቻ ሐራሲው ማፈን ቃማናስ ዱፌ ፎንኒ ጋፍ ዋንሁንዱማን ወለርጌ ጋሪ አመስ ደቂቃ ሀገተኮፍ አከሸኪ ከሰቱርቱፈን ሲፊየማ ሀገሮ ገባባፍ ሐሶብ ኖቲ እ አብጆ ታንጅራ አማ ጀወን ኮጩፈዴ የሮኖ ፍረዴቢኡ አታቸን ጅርቱ ሰነቦዳ አርግ ወቱ ገደፍ ደርበቴ ዱቴዩ ኦፍ ብራና ደቡ እንደንዴሱ በክቴ ገመካንትስ ኦፍ ብራና ደቡ እንደንዴሱ በክቴ አችትስ አንመርግታ ሃለነ ማርሱ ሰገመካኒኬ ሰትስ ወንት መርትኑ ከጥሙራታ ኢብደራ ኦሉፍ ዮካን ለመተያዱፍ ኢፈ መርገቹን እንደንዳአም ደቂቃ ሸንቆፈናፍ ከኒ ከረት ደሙፍካቴ ደሙ ደንዴሳ ገሩ አከን ደሙ ፈተሞ ወነወሊን ሀዱግኑ አናቱሲ አፌራ ደምኔ ቡናዱኑ ገሩ አናቲ ዶሳ ፍላታ ኩነ ናፊሳ ዱማ ዋንተኤፍ ቡና ጋሪ ዱኩን ፈዳ ማነ ቡና አድዮ ጅሩ ተኩምበካ ገሩ ደቂቃ ሸንዱዋ ቀብዳ
Silautu satate. Luguma satate. Atinama muri kuma lamati? Kunotika ammas. Kungalilatis te ture. Argite? Namni wanu malalun murtikenna. Kanisane ganituran, nama onnati akasa filmi gliadatrike sa. Akashwa zinger fa me sha lewara na hidate. Wana kasam sonfa, kanere jaban, gamahunda rakole marafuru. Eganituran. Mekan faki momali, isadugawal in dubachura, faki rejid benfatu. Yero maramo, akanamat era, bareda rifensa bolodifi. Ija wanted it look about faki kokasu. Tarekasanatinajal tata. Garu, anikunoti. Waggakuma la madura, anakasenturri. Akanamatijuruti. Yon sitti mullatti, wan sodatuna tifakkat. Garu matadure kenya. Jijiru had evenu. Akande mufeta mo, bunawalindung. Dakika la madur darbe. Dakika sadik of a kabda. Tari, ati dakika sadik of a kabda ta. Ani danga yeron kabu. Sichi sin kabad. Sababa wa mamifan asjira. Akana, enyu tu sebab basere. Malu isana kana, sebab basere. Anak jisa miti, inu maafal lah sanat. Syakin kama murra, gamadu tu seraturi. Namun dati miti, kana nak kana timulat. Lugu mati, akana kalle tini timulat. Namun nero kasina walin kabacuf jecha, wan fit an kenan bayed. Garoti, akka wanan serak kisit turat. Kana afgalu dide, jal kamu malif akana barbad deda. Ani? Eye? Gonkuma. Homa yadat duane. Halkandabre. Alkoli ranfachut ugdamiti. Ranfates iftes. Halkandarbe wa ekoya de turte. Mimalje te turte. Oh, eyen. Waka yu esajer tajet. Kuno asanjera. Obole tinke kanaguchuke yobekte. Nigamadi. Elsa mo? Obole yang durba kristiana kabrak abda. Isher ragu yagu yatan naga. Yero toko toko anaka wamu. Akami. Ishen. Erka afura olida genya jia toko. Gari jirti. Garu akka wangari sitin naga amne barte jirti. Yero lisa anna barte sana. Yero shen kalbi ho adan kallattin garake rufte wani she muda te sitte imte sana ya dajerta malgo te rosana halkangu tu she te ko sabulte sana ko famiti ega gaf sana imicha kasen sitte dubbat haniyam nef amala foggiso kesuma sababa wanna kasya kasitte dagamu fetef ega Mesin gara-gara. Utu wai halkanar ayadu, halkanin darban sadi utur rafin bulti. Namichi sereke rach isejiru nama fude. Garusi mitikanin ni fude. Lakopsi kopeketi soddomi torba. Welistu witni hiusanif bayi ega gabda. Dan nama kremi karamili jalat. Garu seleri fi parseli nijibbita. Tarik oratani akkach imanto koyu, Kana mara be kudan dajette ya dajir tamalle. Ye. Tuma magari. Debe nisa. Awale madabar uko rasana amman kab. Sitna garsisu. Kung kama ni rosana ufat demiti. Gari da. Meiti afuvnu. Gafi kabda. Tolega. Margo chunkaba. Jilpen fatte. Ifa magafa chunkaba. Sana gochunis once made unkap garu sit a gifa chufanaschera. Into malo. Wanu matiduran big tun sitima. Aschir to one tev. Gatiko gada. Akumana majuruti you. Sinjal letta, Barbara.
kanammas irra deebi'eetan sitti muufanas jira. Kun as dhumaa akkan ta'in abdiin qaba. Akka qofaa keen ta'in dhugaa jira kana fudhachuuf murteeffachuu dandeessa. Yoo kana ta'uudhaa baate garuu haala gaddisiisaadhaan filannoo isa kanatu beekta. Waaqayyo gaariidhaa jettee amanuu akkasitti ulfaatu nan beeka. Barsiisota hamoo baay'ee waa'ee koo waraansa humna soba amantii qoqqoodamiinsatti gargaaramuun sitti himan qabda. Wacisaan kanaa waan gurra nama duuchuuf akka na dhaga'aniif jaarraa kana hunda dhama'utu narra ture. Guyyaa sana wanti fannoo irratti raawwatte sun dhuguma ta'e? Sun hunduu dhugaadha? Muuviin ilaallee? Eeyyeersaa wajjin. Yeroo sana mara isheen hin boossi turte. Ani garuu? Homaa miti sitti hin dhaga'amin nagaa qabaadhu. Ofitti gadduu kee nan beeka. Ani immoo dhugumatti kanas jiru sanaaf si yakkuuf miti. Guyyaa sana waan Yerusaalem keessatti raawwatame baay'ee hamaa ture. Dhukkubbii hammana hin jedhamne waan dhuma qabuyyuu hin fakkaatu ture. Loltuun Roomaa tokko humna guddaa ittiin naree burraa kan ka'e lafee cinaachaaf cabse. Reebicha sana caalaa immoo mismaaronni natti rukutaman. Qaanii achi geessamuu akka yakkamaatti nama sana hunda duratti fannifamuun arrabsoon sun eenyurraa akkanatti roobsamu ilaaluun onnee koo cabse. Waci sun somni sunumarti namootaan baay'ee jaalladhurraa natti dhufe. Sun ta'ellee inuman jaalladhan ture. Ammas namoonni yeroo seenaa koo dubbisan yookaan waa'ee koo muuvii ilaalan akkamitti kun ta'ee jedhanii dubbatu. Takkaa fuula keetti tufanii beekuu? Maaliif akkasun ta'u yamte? Maaliif? Yoo dhala qabaatte qofa kana hubachuu dandeessa. Yoo dhalli kee barbaade hamma onnee kee of keessaa baaftee kennuufitti illee abbaa koo wajjin kan filanne onneedhaaf onnee kennuu, lubbuudhaaf lubbuu kennuu. Ijoolleen ati gammachiisuudhaaf deesse yoo si ganan amala akkamiitti agarsiiftaa? Amma sanaaf gadduun haga'u. Anif baabbaan koo yeroo addunyaa kanatti uumnu akka kaleessa ta'etti yaadanna. Yeroo hundaa ennaa beelada tokko uumnu fuulli mucaa sanaa maal akka fakkaachuu qabu ilaalleetti yaadna. Kan keessa akkasuma. Wanta sitti muu qabu tokko roobii uumuun milkaa'ina guddaa ture. Roobii. Silaa utuu xiqqoodhuma akka nu itti si ilaallutti of ilaalte. Daqiiqaa tokkoof illee ansa biraa hin deemne. Yeroo hundaa anachuma ansa biraan ture. Yeroo biruu qaamatti dhiqatan kan adaadaa kee roozaa keessatti mataa kee irra burukte yaadattaa? Namoonni hundi akka tija kee dhabdeetti dubbataa turan ati yaadattu. Eessumni kee garuu kun dinqiidha jedhe. Qulqullutti Roozaaliyaatu jedhee yaade garuu anatu ergamoota lama erge. Roozaaliyaan sana waan gootu hin qabdu. Dubartii gaariidha. Garuu waan akkanaaf ana waamuu wayya. Dhiifama deebisee fudhachuu danda'a? Kun anaaf baay'ee gati jabeessa. Kan hunda keessaniin qaba. Sodaa akkamiin itti fide seete?
Umurii kee waggaa 14 guyyaa ayyaanaa tulluu ragoraa barbaachaa bosona keessa deemaa turte abbaa kee ittiin keekee hojjechuuf. Sa'a lama booda akka karaarraa badde barte lafti dhi'ee halkanni dhiyaatee ture. Kan akka ati yaadattu nan beeka. Waan baay'ee sodaattee turteef nama karaa ittiin deebitu sitti agarsiise yaadattaa? Jaarsa tulluu irra jiraatu nama gaarii. Guyyaa gaarii ana Maariyoon. Innisu ture. Yeroo baay'ee namoota sirrii yeroo sirriitti karaa keerra kaa'een ture. Inumaa akka ni jiru akka sitti dhaga'amuuf amantuuf jedheen yeroo aduun lixxu halluu diimaa itti baay'iseen ture. Karuma baratame karaa macaafa qulqulluullee ollaa keetiin si yaaleen ture. Mee afachu maal ittiin jette isaan? Gowwichaa? Dubbisuu jalqabdee turte boqonnaa 3 achii booda. Jaalalleen kee yeroo sanaa kun waan dhugaa miti gowwaa fakkaatte siin jedhe waanuma baratame. Amma egaa daqiiqaan 5 darbee jira. Lakkii dhiisii maal gochaa jirtaa? Waan doofummaan godhin. Oo akkasii yoo ni godhe doofummaadha yoo ti goote garuu miti. Akka itti gidiramtu hin barbaadu. Ati nama gaariidha akka kun ta'uun fedhu. Ammoo utaaluu keetiin maal oolchita? Bakka bu'uu jedhama. Duruun godhe hin yaadda'in ni hojjeta. Sababaalee ati of waliin ajjeesuu feete hunda ofitti fudhadheen jira. Of waliinan isaan ajjeesa. Kan sirraa eegamu kun dhugaa ta'uu amanuu qofa. Nan gidiramaa? Tarii eeyyeen garuu lubbuun kee ni fayyiti. Gadda dhiphuu of yakkuu fi waan akkanaarraas ni qulqulloofti. Mucayyoo durbaa onnee gammachuu qabdu kan dur turte sanattis deebita. Kallattiidhaan yaada isaan jibbu. Akkuman siin jedhe takkaa godheen ture. Amma si oolchuuf yoon godhe rakkoon qabu. Nan godha. Mooteetta bakka ba'umsicha nan fudhadha. Kanaaf gad of darbadhu. In ta'u kun ifaadha. Innatti fannoo irratti raawwatte sunu. Amma barbaachisuun ol ga'aadha. Baga manatti deebite. Amma deemuu nan danda'a. Maal jechuu keetti nan deemaa? Ammaan booda as turuun koo waan gargaaruun qabu. Anoo maalan ta'a? Homaa yaadda'in deemee jiraadhu amantiin kee dhumarratti si oolcheera. Ani garuu ammaan booda si'a baay'een kana labsa jedheen abdadha. Kan ammaan dura? Yeroo tokko dhageen ture. Eeyyeegaa ammaan booda walirraa dhageenya mitiire. Nagaatti. Nagaatti barbaara.
Boleti kef bilbili. Yona hi yad dofti. Nagat Jesus. Buna ke istedi. Yo te amo.